حركفوني اردفتو تا يوتيوبي شانالي فايو جلال اكم جرتو نغاكي ساني ام باي نغاكي يغلطا واقاتو وانتو كسني في جچودا حرا وا الىالتو اتشمانيس وانتا نمني توكو كيس جرو الىالتو چودا باين ما اجايبا وانتي بيي كينيا كون جچودا هين دابتو تيفو بيفا هاروا دان يرو جل قبي كان مو الىالا واي بيي اربا كانا والله وانا عشان بسيم يا بني قلت لكم بتدري وتدري هيك yadattu tokotokon kesan anni yadadda na yadadda an yero ani ba faddi garu hirirada normal hirirada garu akkana walin ibani walin darbatani malin jadani ya hiriruma salpada irum sente fudatte bata sente on fudatte bata akasi asin sene achin sene ani achi darbachu takafundu takadubatti darbachu ninju ilala gam kanarra maltu wata majechu da bay inan amalle namni biyi arba de majira chu ha amalle gar male namni gar biyi arba de majira jechu mesini mol braqaba madala yero demtani yaw yero ti passporti fudane tokotokon kenye guyansa garagar yeronsa garagar barisa garagar wante fi yero kan keseni akam ture amma kan bay ata amma kan wal ibun jira amma kan wal gaffa un jira baayto ko ajaayiba dugawak ani wani jachun yero dar belle dakeera yero passporti are fachu dafi bari kun ton tane bari sasana ke sadaqen ture inna sanalle akkan dugawak alakkan gol darbatani asingo ani chimo garan qabu hirrisani garu kakuwan baade juru fi ni sene jachu dakeessa qatitaam keessa sene an woru ulfa woru daima qabatani nirirani ni senu dursa keessu mesam male duga waqala akka aja ibade mara namni kenye chu amalle shamarran kenye akka aja ibade majur biye hunduma de mayro chu kana male mo wor jordan deman tumona ibe ere adara waqa jordan kana ramo do wa bolo take san firo take san nama bektan duga waqa jordan wor deman me ilala assalamu alaikum wa rahmatullah ahna al yawm fi ethiopia عمالة مدربة لمكتب الهيثم في الأردن ما شاء الله الخدم جاهز للاختيار شكرا جرو مالي جردان كيستو جردان نمني مالي في ديما أغاواكا مالو ما في جردان نقوم جرين جردان مالو ما في لكم شبيوتا كان اللي هاديمن دبي هاديمني سعودي بنامير هاديمني كواتر بحرين كويت كان هاديمن بياتي ما جوردان جدام توسان اسودق باتني اوغاواقا الا فريو قباتن نمكيسن ماجيسن ابدني فرفرن ابدني نمنما ميديا دان نبمو جوردان متين ارجينا ادراواقا انا كان برامال سنتيم في جچو داني obboleetti tokko amma warumti dhufani warumti achi turanillee bifa haaraadhaan deemu bar warumti hojjetanillee taa'an jiran biyya keessa waan isin dhibochu warumti hojjetanillee tokkotu darbee hafa malee biyya keessatti warreen ishee akka koofaa muxxan jettee garaa jabaattee teessuufaa hafa malee darbee inni kaan xirrigi jedhee deema inni kaan beeksifatee deema inni kaan immoo dhoskee deema dhoskaadha maaliif yeroo ammas ammas biyya arabaatti deebi'an nama dabbara dubbachuunsa keessattimmoo gaayila faa dhaabbattee kaatee yeroo deddeemtu dudubbachuunsa asittiin tolu cal jettee madeemta namoonni baay'een akkanaan warri kaan dhoskanii deemu warri kaan iddoo akkasii warri baqa atoon beekamiin deemu jechuudha egaa obboleettiin tokko gara waggaa 11 biyya arabaa teesseetti gara waggaa 11 biyya arabaa teessee itoongaliin teesse baayzewey kotumi maalir rabshaa jira qabde kakuu kakuu jettumti kakuun ikko baa'ee rabbashti bar viidiyoo irratti kanaaf jechan ala malle rabbashuudhaaf itti ufte malee jirti kunu biyuriful maay daawtar
akasi mama ta ga sirai na sawa ta sisa ega azon galini kan sheni hamma kana biye sanate se wogga ku da tokko ta wujjun mu ba ina madi ba ga ito biye hin galini biye kenya all biye kenya daga tete chu irran fatte tete chu da shin bara mali jette la kofte chu kate galte shena magalte baka biyu ma ke santa a oje injira da finjirate wan hunduma oje zatte qabdi wan jala badi hinjuru wan oje zatte wan ijarate ijaratetti wan qabattes mallaqas qabatte jirti garu yero duftu siru manattin tolle suru manantane baka wanunti sayunantane dufte jato ko ke sette chu najibbi sise hiriyalle nin qaba jiraachu hin barbaanni heru mesi eshi mal gonare hoji hoje dede si wanti sanattin tolle heru monis nat eshi mal gon amas debi ende amas omuri ke gudubi yar badde tesa eke umani hamman dedde butti amalle ujechu qaba dura ogga kuda tolwa kuda ja kan biya bate ilala ga magar wogga digdami me qajechuda digdami torba o digdami ja akas jechuda miti mona ndogogore garu umurini shille baye hindenne ganada hata umale namni tokochuda biyena ma yo bareyu biyena ma yo mi efateyu biyena ma yo bak algaba sana bektu miti isa totola sana tola sana yote eyu wanti hundu ismozi yote eyu biye ormati mo hinafamochu biye ofitti ni debi am biye ofitti debi am ni majiratam malif kesumati alatame yero dafle kesademte wanduma bartuyu lifti dandemu bartuyu shawri bareda danniqachu bartuyu istofi kana mana kitchini babareda kesas demte ojettenyachu bartuyu inni kanamati duruma kanama jette samuke amansisu qabda amma ati mananema yero dagtu kesumuma dabyo dagte anu asittina fay chundandesu mana akam bareda waiti oso kesumuma nawamani mana quality tokot nawamani anongalu askiya chundando mananema ati nambeka baredu yu quality gutu yu wanundumtu modernita yu kanama wande kanama konangalu kankonatti tol hankotika hanko anatti tolay sinilla kan mogochu qabdu biyi araba yero sanatti biyittin soretti wantate wanduma qabdi biyi kenya mohiye sawande durayu biyi sani dab gafa gallu mo isa sammu kenya kesa sana qabanne disne sabiye kenya san ofitti fudachu malgotare de devte umaratti du'a ke galamu malgotate achitti demte dadabde hojitte umaratti malgotare rmasinyata no kana namni ba'e duga dandetti yadun sani ba'ye gadi bwa kuna biya arbani so jedde galera wanduma argera ulbe gadi buera amuma ofe jira chanyar biye ofitiga qoraninis wujjedera kasalani so jechanjira bak wanduma tinu no jen kuna waya harka mi chajira hagayona ufata harkuma mi cin hagayona duranin mashini amicca turre arka awoya micca imbeknu turre achitti woga yero era dafi wan hunduma modern gone hojeta turre baka mesha lediku achira biye kenya asitti inne kani safa muzzafa ke satti ika akuma fe etti jiratam garu biye ofi wante efimo itti gammanne jiranna kan kenya wante ibanu rangau yaddon samun rangiru manene matenne yaddonu akkamitti nyanna akkamitti dugna hinjennu biye kenya wante fudannetu falsin senen dam mutti berede fatayne kuna kasti jiranna kanafu ani amma yutanan jechuda kakunna jeqtirra jeqajirti kanafi waru makani filiani barumsata yadata kan jedu yadamu ca kanafi de dufe shelle yonde bisu badde shelle yodide demte yaw gafa dadabdu numa galti gafa wojechu dadabdu numa tesi gadi gafa olbawu dadabdu gafa wadiqu dadabdu gafa humni shidume annisa shidume hojjechu dadabiyo kan kofteyo kan ukumni way irragahe yero sana biye shitti galu dirqama baqa kanaf immo
osoo hamma kanaan gahin immoo asuma asii dhufanii ta'anii baruun gaariidha. Yesan warqaa damqam kan jedhamu jira jechuudha. Warqiin nama maaliin jedhu jedhama nama hin bareechu, nama hin ibsu. Warqiin namaa kanuma namaati. Kanaaf biyya keessanitti yoo dhuftanii waanuma tokko hojjettanii gadi jettanii yoo jiraattan biyya keessanii maatii keessan keessa jirtu waan feetan godhachuu dandeessu, heerumtanii da'uu dandeessu. Biyya namaatti garuu kun hunduu hin jiru. Maatiin hin jiru, heerumni hin jiru, fakkaattii ofii argachuun hin jiru. Bakka zim jettee muuziyeemii keessa taa'uu jechuudha. Muuziyeemii keessa teessee bara lakkoofsisuudha jechuudha. Warreen wanta akkasii qabaatan, warreen ilaalcha akkasii qabaatan, warreen biyya keessan biyyoota gurguddaa faana wal dorgomsiistanii akka gadaantummaatti biyya keessan ilaaltanii sirrii miti isiniin jedha. Namni akkuma namaatti wal qixadha. Jireenyi namaa immoo jireenyi namaatu wal caala malee namni wal qixadha. Garuu namni sun immoo ofii kootiif ani akkamii jedhee ofiisaatti of kabaje of guddisee jiraachuu danda'a. Namaan wal dorgomsiisee of xiqqeessu, of salphisu yookaas of tuffachuu hin qabu. Anamma soorissoota faana sadarkaadhaan hin dorgomu. Sammuudhaan garuu nan dorgomu. Yaa maaliif bor isaan bira darbuus ni danda'a waan ta'eef. Okay, kan isiniin jedhaa thank you so much waan dhaggeeffattanii fi I love you so much.